namoonni baay'een diriyaan gaafattan maashaallah tabaarakallaa egaa ammaan tan diriyaan amma mul'ifamaa jiru kun na biratti ni argama jechuudha. Kana qofaa miti ishiin babbareedaan darbannoon baawoniin garaagaraa jira. Akkasumas meeshaalee na gaafattan waan asirratti gadhiise kana hundi isaatu na bira ni jira jechuudha sa'aatii amma kanatti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa waltanii hordoftoota kiyya fayyaa keessanii akkam jirtan? Alamanni isaa namni keessan dalagaa fi ammoo maal fakkaata isiniin jecha na bira bareeda alhamdulillah. Egaa akkuma argitan kana wanna amma isinirratti asitti mul'ataa jiru kana hunda na biratti ni argattanii karaa waasaappiitiin koottaa isiniin jaa itti aansuun immoo waan tokko tokko isiniin jechuu barbaada viidiyoo kana keessatti jechuudha namoonni keessan waan na gaafattanii. Kanaafuu viidiyoo haga dhumaatti dhageeffadhaa hordoftoota kiyyaa. Isinirraa badee jiraan hin beekaa badde jettanii guutumatti nan dagatina nin jira jechuudha. Yeroo waan takka takka gadhiisu ilaala akka duraatti akka deebi'uudha dafee haga danda'e takkaan viidiyoo isinii wajjin اللي كان مجننا حنا منه ومنا قالوا انه تخيم عنا ويلي وعروس وتحنا ساكن بالي ساكن بالي ساكن بالي عارف حالي عارف حالي وعارف حالي ساكن بالي ساكن بالي وساكن بالي عارف حالي عارف حالي وعارف حالي اللي كان مجننا حنا منه ومنا قالوا انه تخيم عنا ويلي وعروسه ni jira viidiyoo hin goone malee jechuudha hordoftoota kiyya. Akkasii malee wanta hin dhiise wanni an bade takka hin jiru kun amma deebi'eetiin jira alhamdulillah dhiqoo alhamdulillah lakkina dhiiseetiin jira guutumatti hin dhiisne malee qufaanii kanaaf kallattii mangara hojiitti deebi'ee jira isiniin jedha maashaallah agartanii hedduu takka babbareedishiitiiwwani kaasirratti argitan kan iskiriinshatii gootanii natti ergatu dandeettan amma osoo na birti hin dhumin jechuudha diriyaalleen ka jalqaba argisiisan ni jira kunniin illee ni jira. Kanaaf namoonni barbaadan karaa keessaatiin koottaa isiniin ja'a hordoftoota kiyya asuma namoonni meeshaa isinii kaa'ee maallaqa ergadha diriyaawwan jechuudha shiitaaf diriyaa ijoolleen baay'een gizee duraa tokko nu jalaadhuma booda gatiin keetillee baay'ee takka salphaadha keessattuu shiitaa fi shaarbillee shiitallee jettanii fudhattan maallaqa ergadhaa isiniin ja'a hundi keessaniyyuu namoonni bitachuu immoo yaada qabdan isinii bitee gara maatii keessanii isinii erguu danda'a akkuma bitaa jirutti hedduun keessan maatiidhaaf akka ordarii godhattan kun amma suuraan asirratti argitan kun kan ammaaf bite jechuudha walakkaan isaa viidiyoo itti dabalee malee ka obboleettii takkaaf bite bifa suuraatiin viidiyoo itti agarsiisaa jira jechuudha. Viidiyoo gochuun baay'ee takka dhiqinatti hin tolle sanumarraa kan ka'e kunis ni jira fakkeenyaaf amma kun firii 2-3 jira dachaa jechuudha kana namaafis kennee jira garuu kaafes ni jira namoonni jaallattan yoo jiraattan gara keessaatiin dhufuu dandeettanii lakkoofsi kiyyaa duwwaa 9 duwwaa 1 21 duwwaa 6 73 barreeffamanillee gara dhumaatirra isiniif hin kaaya kunniin immoo darbannoodha darbannoowwan kunniin 1800 qofa shaarbii isaa wajjin laala maashaallah tabarakallah hedduu takka babbareedanii 1800 jechuudha shaarbii isaa wajjin kunniin kan hodhame hundi isaatu hodhamee kan qophaa'eedha uummata akka hojii waan itti isin hodhisiisuu deemtan hin jiru qarshii 1800 qofa kanaafuu lala kalarillee asumarraa filatuu dandeettanii jechuudha hordoftoota kiyyaa akkuma argaa jirtan kana maashaallah jecha viidiyoo gochuun dhiqoota kabiiziidha itti aansuun sahaaniin dhiyoo tana yeroo wayii namaaf bitee fixee ture ammaan tana galchee jira haarawaa maashaallah sahaaniiwwan kun isiniin darbini maaliif isiniin jedhe beektu laala dhiyeessaa laala suuraa hedduu takka furdina qabaa ina roga arfeen kun faa keessatti wallahi laazim maashaallah mana keessanii dhabamuu qabu jechuudha waan baay'ee takka furdaa ta'edha hedduu takka isii addatti gizee bittan firee 12 addatti gaafadhe qarshii 3 jiran jechuudha gabaa irratti kuni waashan qaba yoo barbaadan halluu adii kanan yoo barbaadan
magariisa yoo barbaadame mixmixaa kalarillee hin jira. Ana garuu kana bira jiru amma adii fi buleedha. Kunoo waan shan kana qaba. Kasalaxaa itti ciran babal'aa lama qaba. Kakukisii ja'a qaba. Saanis zirgii 12 qaba. Roga arfee kan immoo firee ja'a qaba. Tirii qaba jechuudha. Waan shan guutuu qaba. Maashaallah kunoo laala bifa adiitiitti jira. Bifa magariisa kanatti jira. Sahaanummaan isaa kooppii isaatii miti. Kooppiin isaanii jira fakkeenyaaf amma kunni garuu orijinaala. Isumarraa ilaaltanii yoo harkaan qabdanii ilaaltan kan beekuu dandeettan jechuudha. Hordoftoota kiyya hundi keessan osoo bitattanii natti tola. Warri kanarraa bitattan sahaanii tana keessatti dabaladha. Bifa lamaan kanaan qaba jechuudha. Kunoo fakkeenyaaf amma akkuma argaa jirtan kanatti agartanii roga arfee kana hedduu furdaadha. Hedduu takka furdaadha jechuudha. Innaa jajjabinna qaba. Bitachuu hin dagatina amma na biratti ni argama osoo hin dhumin koottaa bitadha isiniin jaa. Inni biraa immoo tiraasii warri firaash warri na gaafattan ani hojii kamuu hin dhiisne maaliif dhiisa sa'aatiin isin maal taatan jechuun egaa harkaa luka qabaadhe fayyaa qabaadhe dalagatuun fedhaani maaliif hin dhiisa dalagaa. Inna hin dhiisne koottaa isiniin jaa ijoolleen firaasha kana fanatti ergitan kiyyuu manatti ergitanii kanaafuu kanan ta'ee kamuunuu uffata filattanii natti ergachuu dandeettanii. Uffata kan jajjabinaa yoo barbaadan garuu kan majaliisa ka duraanii saniin dalagsiifadha. Kunillee jajjabina qaba garuu kana caala daran santu qaba. Kunis homaan jedhu laafaadha jargii lallaafaa waan ta'eef ispoonjii keessa galee dalagama. Afanni mootu jechuun wanni hagas mara afata kukutu hin jiru. Garuu isin kan majaliisa saniillee dalagsiifattanii kananillee akka dabalataa osoo dalagsiifattanii bareedaadha. Inni biraa gaafii keessan nama hundaa shaalii kana jechuudha. Shaaliin kunis na bira ni jira. Halluu kanaan jira. Adiin jira. Kireemii yookaan shiroo kalariin jira. Halluu irsaas kalarillee jira. Kuni magaala jechuudha. Kan amma harkarra qabadhe isinitti agarsiisaa jiru kuni. Kanaafuu ni jira. Innis na bira ni jira. Gatiin isaa bareedatti jira. Amma yeroo ammaa kanatti kana bira jiru waan ta'eef kan dura galchee yeroo wayii na gaafattanii isinii galchee hin jira jechuudha. Kanaaf osoo gatiin hin dabalin sallee fudhachuu dandeettanii maatii keessaniif sarpiraayiz gochuu dandeettanii abbaa keessaniif akkasumas diriyaawwan kunniinis diriyaa kanallee natti ergite keessanii maamilli xiyyataa kan jira jechuudha. Ani viidiyoo godhaan jiru malee meeshaan amma asirratti isinitti agarsiisaa jiru kun tokko lamaan ni jira. Diriyaan kun qarshii 5,000 ni jira. Halluu garaagaraatiin ni jira jechuudha. Maashaallah. Diriyaa kana yoon kan hin dabalin ka arge kuuwwan dabalee jira. Innaa halluu garaagaraatiin qaba jechuudha. Hordoftoota kiyyaa meeshaa bunaanis walumaa galatti wanni ani isiniin jedhu gara hojii deebi'ee jira. Jalqabas irraa baduuf osoo hin taane keessi kiyya gammachuu osoo hin qabaatin waan tokkollee gaarii namaa dalaguu yoo hin dandeenye booda ittiin onni jedha jechuun bakka waa ofii gammachuu qabaatanii mire sanumaafin meeshaa biturraa lash jedhe malee hojii hin dhiisne kunoo amma deebi'ee jira jechuudha. Waan barbaadan ajajachuu dandeettanii meeshaan amma xiqqoo daddabalutti jira garuu gatiin bareeduma baay'ee hin daballe osoo sirriitti hin dabalin waan barbaadan hojjechifachuu dandeettan jechuudha. Kunoo agartanii uffata kanaan osoo dalagsiifattanii baay'ee takka jajjabina qaba. Ijoolleen baadiyyaaf jettan halluun kun hedduu bareeda. Uffanni kunis jajjabina qaba. Hundumaafuu gara keessaatiin koottaa guyyaa gaarii keessa naa oolaa. Waayee waayee.